أنا بدي غربة غربة ساعتي ميكم أبي نقول بسالوت سوتة ريمتو سام ميكم جولي بدنيا وجي تريل في سنة غودنيا متاكيتي غودنيا جرا هنگا ساكنون دو وأشياء تريل أبي دريوم تبي ددامي برمس برچو تتن قطع غودنيا لكا ولت غندر زورته إيش كمال الثاني أنا ويسي تمو وسجل إيش موديرتي وسجل سنجل شنمتي ما نيتي كلام بالا غوفتي تنفان وين يبتمو نيان وين كيسي كنور مو كاتب بدتره أنا ما فلتا تاي لكن تفوت دنيا وانيا تيمت وان غدا غوتي إمبلا بطير بيرد في دلغا مغلا هذا سبب غندر دريه ولي زورا ولا تيم جالس غلا ما كم جالس ساوس وانيا تيت قلبت إنه لقدام يعرفه إيش من كم كنا نعرف تندرسين وسيت إيش ما تب كيشان كمان نعرف تندرسين تاني ست بيبر غندر زورات اللي بنامبا سينيا بارك غندر وسوانا تيمان ثاي قرآن كلا ست بيتي نسيتو يغندر إسحاق الفلك بتوه قتيت بيتا غندر زورتي سيني نمال كوفتات nama wali injiraat cufanika بس maal taate nama waliin jiraata sini nama lakkaa buna hambaa irraa batii nama waliin jiraata dirqama nama dahee nama dhukkubee nama bakka duutu jirtu kuni dirqama mana namaa deemu maal taateeti jaarsa kiyya أما وقت عندنا du'a jetti duutee siyaa awwaalni du'a deemta iddiri jettee deemta shangoo jetta kuni waan jiru maalan godhare shangara fanii siyaa raffisanii sii fi ilma kee kanallee sitti bee amma nani salaata sa'aatii gara dabarsa duriyyee kasilaa sa'aatii kanaani barumsa ofii geessee baratee fixeetiin dalaguu danda'u gandarra zooretii yeeduma kiyya ati suutuma dhiiti deemiti waan nyaatamu nyaadhu abbaan kee akkamatti sina jalaa dararsa nyaanni sii jechin caccabeenoo maaloo anas maqaa kiyya awwaaltee ofiifis maqaa keenya أمي أدنى عرتي متى في الكوسين أبا من أكل من بلومة ما في متى في النكوب سنة أباك كلا ما كنا سبوا ما كيتنا لولا نور وجوات الألتيس لولو ما كبواني واتي تكا أما قلبي بتدو يا المكية قلبي بتدو نمني قلبي كم نيرو كان انجراتو أدراكي مالو أدراكي أنا مكاكي يبلسيتي وفي فيس كبجكي كدم بوسين الموكي يتكيتش كان سومان كبا أنا جيت أما أنا جيت متى من واني جل ما جالس ما أنا كان جلان تمال ولا متى شو كمان callisee maalan godha galgala siree irratti sanuma darara kushiinatti sanuma darara bakkan taa'utti sanuma darara mee maaluma ta'an yaa ilma kiyya mee sitti fuudha micayyoo bareetti takka jira micayyoo aadaa safuu beeku kan sabni ishii sabboonaa ta'e kan bakka dhaabbanni ishii gahaa ta'e kan teessumni ishii namatti tolu ishii sirreessa أبا كان تجينا نشيني maaliif ishiin jenne ittiin hima tolee dirqama isaa tolee jedha atumti adaba bitadhuuti kanan isii filadhe san noonaa fuute abbaan kee anuna namansiisa waan abbaa keetii anarratti gatii siin jedhe أنا جيت أما لو نتي فورو برباد تأتي برباد ميت تان برباد نتي فورو زمان أكا كيساني سني ميت أكا قوال كيسان كده دوراني ديركين أبا سيجن نساني ميت أنا ما تانجالا كجرا وانا فورو ما نتي فورو كبرباد تاتي ستة كيسيسا سن نتي فورو intala eenyu akka taate eessaa akka baate akkam akka taate akkamitti beektee buutare ani intala eenyu ate intala warri safuu beeku intala warri kabaja beeku intala warri ishii namaa waliin bulu malee ani kan yaa amma waan turaana keessa kumaa jettee kun anaafsiin mataas micciirtee asiin as biratti uffattee asiin qullaa deemtu hin barbaadu ani akka kiyyatti kunoo carqii dheeraa uffattu gizee abbaan kee na fuudhu ani carqii dheeraa kanan uffadhu amisi malee kan qofa uffattu hin barbaadu. Na jaalatan sin jaaladhee ilma kiyya tokkicha akkamitti si jibbaani. Yoo na jaalattan jaalannatti fuuta yookaan yoo hin fuudhan taati isin jettan hin fedhan. Mee anumti jaalattu sunu USL. Taati ati jettu dhoqqee hartu takkuu mana barumsaatu dhaqxee hin beektu. Tana fuudha maal jedhee hojjeteera. Anuma dhoqqee hartu santu qulqulluudha. Kan akkanumaan daakuu dibattee karaarra deemtu tuni bu'aan qabdu yaa ilma kiyya. Ilmoo katamaa tifi kaan jettee addan baafattu ati. Ilmoon magaalaa
dhuftu sama mana keenya kanatti bulti mana kiyya kanatti bulti ani dadhabee jira buna naa daffistu nyaata naa hojjettu jedheetiin ani abbaan kee kunis gaafa sasirraa ta'a atillee yeroodhaan natti galtaafani. Sayyoo taate rakkoo qabu tunillee buna sii danfiftu waan feetisii gootan anta funyaan furii ta fuulan dhiqani ta ijji coomaa ta baadiyyaa tanan fuunan waan fedhe galama. Ayyuma kiyya atin beekne fardaaf niitidha abbaatu jaarsatu bareeffataa jedhe. Ummi anillee ijoollee baadiyyaa ta'e baadiyyaa fuudhuun barbaada. Erga baadiyyaa ta'e nama warra ijoollee magaalaa fuudhuu barbaadaa siin jedha. Sanyii wal keessa mammakuun xiqqoo bareeda. Yoo magaalaa ta'e isin baadiyyaa ta'uu qabdi. Yoo baadiyyaa ta'e isin magaalaa ta'uu qabdi. Kana beekuu qabda. Nu lamaan akka walii wal fuunee maal wal goona mul'achuu maan beenu baadiyyaa warra baadiyyaa. Tole kanati jaalatte ani jaaladhe garuu abbaa kee san amansiisate nan tole yoo inni jedhe akkasitti malee abbaa kee jalaa isoo baate abaarsi abbaa namarran darbu jedhanii kanaadhaatirree baqaqaa biyyeeti. Anaa gammaa wanti ta'u walitti deebi'aa jedhanii. Sababu abaarii isaa jalaa ba'uu gammaa ta'a ammallee garuu isin jedhu jaarsi mee ati na amansi. Yaa ta'u bakka tole siin amansiisa. Ayyee ummiti yaa galatoom osoo si qabaa qabaate. Naa jiraadhu ilmoo kiyya. Kanas hin jedhu yaa abbaa Aroon mee mucaa kanattan mucayyoo takka itti fuudha jedheetinani mucaan kun kun bizeedhanis hin galu na dadhabse galgalas manatti hin galu dargaggummaarra jira anillee nan bayyanadha waan nyaatallee bunallee naa daffisti mee kanarratti ati maal jetta? Eenyu na bira jira simaasi? Anuma simatu waan akkanaa dubbata? Maalan godharee mucaan kun kunoo hin agarta ani si sababuma isaatan yeroo baay'ee walitti buuna akka nu lamaan illee walitti hin buune mee waa itti barbaanna ka. Na dhageetta? Isinummaan akka eegaltaniin fixa an keessan jiru. Maaliif akka eegalteen fixa jettaree ati abbaadha bar akkamittiin ani oduu jaarsi kiyya mana jiru ilmoo kiyyaaf gadi ba'ee intala kadhadha maal safuudhumtu bada jechuudha. Mucaa barsiisii barumsaa fixu jennaan jaartii itti fuudhi jaartii ficcisiisi dubartii lafarra ficcisiin jedhe. Kanaafuu mucaa gorsi akka baratu gochuu dhiistee jaartii fuudhi jettani. Yoom ufiifuu nama ta'e dura namni nama ta'eetiniin achi booda nama naannessa. Annan galchu. Isinummaan akka eegaltaniin fixa. Lakkii akkanan jedhin ani mucaa kana ijoollummaadhaan mucaa kana dhale mucaa kana tokkichaan qaba isumaayyuu na harkaa baastee maalan taaree mucaa kanatu mana kana na teessise. Ani fixadhe. Ayyaa baaruun ani fixadheen kun si baasaaree ani fixadheen kunoo si baase ilmoo kiyya tokkicha kaa ilmoo takkittiin masqaliidha jedhee Oromooni karumaan itti xumuradhetan itti xumuradha kaa silaa waan hin jedhe nan nageessu ati. Ummi? Oh, ilmoo ko. Akkam bulte? Naguma. Nyaattee ture? Tura si gaa'e? Nyaata nyaateera. Nyaattee? Akkam abbaan mareedha? Abbaa keetiin mari'atte? Isinummaan akka eegaltaniin xumuraa jedhe kanaafuu yaa fuudhu jechuu isaati ka jedhee callise. Anka jedhumma? Kooyi abbaan kana jibbu ani ilmoo isaati miti immoo anaa kana ani abbaan kee eenyu naan xiqqaa kana fidhi moo ati beektu akkam? Yaa ilma kiyya ani gaafan isatti umuriin kiyya waggaa 12 diqaalaa dhiisiti namummaa ijaan argeen beeku manaa hoo gadi hin baane manuma barumsatti illee hin deemne eessattan diqaalaa si fidadhaan. Waan akkanaa kana lammata hin dubbatiin ani eessaa si fide abbaadhuma keetirraa si fide abbaan kee waanuma ati amala dhabdee mandararra deemtuuf akkana si godha balleessaa kee hundumaa anasii dhoksaa'eera ilmoo kiyya na salphisiini. Kalaas eegaa dinaa hayyamte waan fedhaa jedhu jaarsi na abaarullee na abaaru waan dhaqeetumaa fuudha. Dhaqeetti inni naa godhuu baatullee atummaan du'aa naa godhan dhageetti atummaan du'aa naa godhan ka'eetumaan fuudha malee hin deemsifamna. Guddanyaan ta'e hundi na biraa fuudhaa na akka yoomii sabuu dhimma tokkicheessinii ta'a osoo ijoolleen bira ollee jiraatti akkas akkamiin na fuudhuu jedhani. Yaa ilma kiyya du'aan kiyya bichaani
bakka singeessu abbaa keetis du'aayin haadha kiyyaa hin geessi jettee abbaa kee hin dhufachiisin abbaan kee abbaa keeti inni amala dhabeettee namni yoo umurii isaa deeme akkanuma inni umurii dhan deeme yoo na fuudhuyyuu kun ammumaa har'a ga'u kana jira inni kanaafuu umurii isaa deeme hin dhufachiisin abbaa kee. Kanaafuu afuuree reeyinuu callisaan nama baatu. Yeroodhaan yoo galte kanaaf asitti fuudha akka yeroodhaan galtu akka adaba bitattu. Irra tooman eega kanaan jettatummaan du'aa hin amulan ka'ee akkuma fuudhee. Yaa ta'u immoo kiyya milkaa'ee galee. Wanti tun maaliif ka'uu diduu? Ijoolleen dhumti tun hin kaane amma yeroo akka kana ciiftan na gargaartu fanni mucaadhuma kana fuusise. Ijoolleen kaane! Kaane jirra ammaa kaane. Kaane barummaa qaata kaane. Maali isaa kana hunda rafuun atis qabatteetuma rafta akka hiwaa hojjetuun jettuun si fuusisuun yaa raftuu faneen. Kaane kan Kaatee karaasuma daakoo fidee dhufa waaqa sanii waxii aadaa jiru. Yaa ta'u. Shaayii danfisee. Ka'intal dubbiin akka dura warra keetitti raftu sanii mootii inni darbeera ijoollummaa warra ofiititti dabarte. Sila jaarsa kan kee dura kaateeti ciree hojjettee dhiyeessitee jaarsa kee irriiba irraa kaasta ciisicharraa kaasta innaanii ofii dursitee isa kaastee ciista. Dura ciree hojjedhu cireen booda mana fincaanii dhiqee erga mana fincaanii dhiqxeen booda mana qulqulleessii laaqana nu hojjetta. Ka'iti gadi ba'i. Maal bootu nan sammuu nama dhukkubsitu. Ay ammaa dhufee inni godhaan hundaa dhufee. Na dhageechaan tal gaazii sunillee baay'ee xuraa'e sirriitti dhiqi eessa kuni maali mana farditti galu fakkaata malee mana dhalaan keessa jirtu ani ilma kiyya si fuusisuun akka kana qulqulleessituufi siin taane tana si baasete nan as si caaltu fida ta'uu baannani ani danda'u kana kaayiraaru borganamaatti gadi si aayee lammaata kiyyaana kan biraa fida yoo adabaan bulte buli. Tole ammaa dhiqu jiraa baan. Rakkana subtaatti mana akkana yaa rabbii kiyyaana subtareeti. Ati daraa dibadhu ta'i kanuma baddi ilma magaala wayi kisaaraa kiyya wayi dadhabbii kiyya yaa ilma kiyya. Ummaa waa ta'u jira dalagu jira bartaa dalagumatti jira barta. Dalagdee duute hanga amma takkittiidhuma kana dalagdaa ani jaartiin tunuu kana caalaan dalaga ati waxxaatiin kan hin dalagin diddibadhu ati qalamii keessa dibadhu kan beektu kana maali numa kasaare wayi maallaqa kiyya wayi dadhabbii kiyya naddaa. Akka misira na gutti yaa rabbi mai kaan godhe waan kana godhu kaan godhu mata dagarta si irratti yaa isa taatu naan beeku. Bareeduti. Gola nama kain dambune. Godhaan daawwan hin jaasa. Bau dia man, kursi dah dapat. Ente? Mana sih gua tak? Mana bincani? Semua rasa tu baru nama sesisu. Mana mau jingke? Mana apa sih bos sih? Jangan dia malif sih pure. Telefonnya rata edeti. Telefonnya kanam ani duranun jadi baru. Ini mau magara, ini mau karana nanti begini jalan di ini mau ada
baadiyyaa fuudheenaan ilma kiyya maal na gooteet ani nan gubadhe ani ilma kiyya kan na karsaas. Ummaa maaltu maal ta'e? Maaltu maal ta'e naan jettaayi kayi natumi amma kana deebii kana natti deebistu. Mee mana fincaanii seenitti ilaali deemime maalin gubadhe maal erga gaafaati mana kana dhufteeti kiiloo meeqan gadi bu'e.